yeroo hunduma kadhaati akka anaaf dhageessu niin beeka. Arraan tana garuu wantini waan kana si gaafadheef namoonni as dhaabbatan kun wantini waan kana si gaafadheef jira Alaazariin du'aa kaasuu deemaa beeki. Waa'ee Alaazar akka inni du'aa kaasuuf gaafate. Wantini waan kana si gaafadheef namoonni as dhaabbatan kun akka ati ana ergite haa amananiifin kana si gaafadhee jeeti Alaazar kayas ba'i jeen. La du'aa kaasuu Alaazar san irratti akkaan Waaqayyo ta'e haa amananiin jenne. Akkaan ilma Waaqayyo ta'e haa amananiin jenne. Akkaan qaama sadeen Waaqayyummaa Sillaasee keessaa tokko ta'e haa amananiin jenne. Wanni Yesuus bakka sanitti yeroo du'aa kaasu dubbate san qalbiin dhaga'a. Yaa abbaa wantini waan kana si gaafadheef namoonni as dhaabbatan kuni akka ati ana ergite haa amananiifin kana si gaafadhee jee Alaazar kayas ba'i jeen. Alaazar du'aa kaasuu isaa san irratti maalirra si qajeelche Yesuus maal jee dubbate akka ati ana ergite jeemi Yesuus ergamaa ta'uusaa amanuu qabde ergamaa dhugaa ta'uusaa kadhatee kaase. Ammallee waanuma inni hojjechuu jiru kana hundaafu Waaqayyoon maaliif dinqii garagaraa san isaaf kenne? Moo sababii inni Waaqayyoo ta'e moo sababii inni maal ta'e moo jettee yoo ilaalte hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti Yesuus yeroo dubbatu dhagayyaa Israa'el Waaqayyoon qabadula Waaqayyoon harka Yesuus nama Naazireet kanaan raajii fi dinqii garagaraa kan isin gartan isin jidduutti hojjechuu isaatiin fudhatama isa taasisee jira. Waaqayyootu karaa Yesuusin dinqiilee sana hunda hojjete. Maaliif hojjete? Yesuus kana fudhatama godhuudhaaf. Ergamaa Waaqayyoo kan sirrii kan dhugaa akka inni ta'e ummatatti beeksisuuf fudhatama isa godhuuf maal godhe? Waaqayyoon dinqiilee kana hunda kenneefi jechuudha. Kanas Yesuus afaan isaatiin dubbate. Kama caafa hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irra jirutti. Dhagayyaa Israa'el Waaqayyo harka Yesuus nama Naazireet kanaan Waaqayyo harka Yesuus nama Naazireet kanaan raajii fi dinqii garagaraa kan isin gartan kan isin jidduutti hojjechiisuu isaatiin fudhatama isa taasisee jira. Osoo Waaqayyo waan san itti kan nu baate osoo Waaqayyoon dinqiilee san hunda akka inni hojjetu godhu baate fudhataman qabu jechuudha. Fudhataman qabu. Kanaaf Waaqayyoon dinqii san akka inni hojjetu godhee maal jeeni? Maal godhee? Fudhatama isa taasisee Yesuusumaa. Siini galee waan Yesuus akkana gissii godhee dubbate kanatti amanaa malee falaasama waan Paawulos barreesse. Amma gara ergaa Paawulosii yoo deebine ergaaleen Paawulosii yeroo ammaan tanaatti yeroo amma jirru yeroo teeknooloojii kana keessatti osoo Paawulos ergaan Paawulos barreessise yeroo ammaa taate hin barreeffamtu turte waraqaa irratti barreeffamtee lafan kaayamtu turte. Maaliif lafan kaayamne yoo jette bilbila jira waan ta'eef waa'ee waraqaalee sanii Paawulos dawwaleetuma namaa hima ture. Bilbilee akkana jee namaa hima ture malee silaa hin barreessu ture. Fakkeenyaaf Filiippiisos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irraa kaaftee yoo fudhatte warri Filiippiisos isa gargaaran Paawulos hin gargaaran gargaarsa. Yeroo san Paawulos maal jee waraqaa barreessee fi kan Filiippiisos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irraa kaastee dubbis. Isin ana gargaaruu keessaniif galatoomaa ani gargaarsatti haajameetii miti ani maarree ta'e akkana ta'e isin garuu rakkina kiyya laaltanii naaf dhimmamtanii naaf dhiphattanii yoo akkanan dhaqe hundatti na gargaaruu keessaniif galatoomaa gargaarsa keessanillee na bira ga'ee jira abaluu harkaa fudhadheetiin jira jee dubbata. Silaa waan san bilbileetuma warra Filiippisoosiif bilbileetuma akkana galatoomaa gargaarsa keessan na bira ga'ee jira jee himaaf malee waraqaa irra barreesseen erguuf waan bilbilin jirre waraqaa irra barreessee Paawulos warra Filiippisoos erge waan san fuudhanii daddabbee Paawulos warra Filiippisoos galateeffachuudhaaf galatoomaa akkana ta'e akkas ta'e jee erge tana fuudhanii macaafa keessa kaanii sagalee Waaqayyooti gaafa jettu. Amma daddabbee Paawulos uummatan galateeffate kana sagalee Waaqayyooti jettee gaafa fiddee waan Yesuus dubbateen faalleessitee waan Yesuus afaan isaatiin macaafa wangeelota afuran keessatti dubbate saniin gargar gootee sanirra tana caalchiftee fudhattu sammuun kee nageen jaamu wallaahi. Siigalee nageen jaamu. Ati duuka buutuu Kiristoos ta'uuf waan Yesuus Kiristoos barsiise qofarratti hirkadhu. Siigalee eenyu dubbate yoom dubbate eessa dubbatee wajjin akkasitti fudhadhu malee bilbiloo akkanuma namni tokko lafaa kee amma fakkeenyaaf Ibroota
akkuma barsiisa warra kiristaanaattu Ibroota abbaan barreessinumaa hin beekamu. Sababuma waa'ee Waaqayyoo keessa jirtuuf jecha Paawuloosii barreesse bakka fuunee macaafa qulqulluutti haayidaanu jedhanii fuudhanii macaafa qulqulluutti dabalan malee Ibroonni abbaan isa barreesse hin beekamu. Namni isa barreesse hin jiru akkanuma fudhatamte. Sinigalee mee waraqaa takka akkanumatti waraqaa barreeffamtee lafa teessu takka akkanuma lafaa fuutee yoo Waaqayyoo irra jiraate ta'a baluu barreessee hin beekne. Bakka sagalee Waaqayyooti jettee fuutee macaafa keessa macaafa sagalee Waaqayyooti jettuun keessa mata duree macaafa tokkoo gootee macaafa keessa deemtee ragaa achirraa namaan kannita hin kannitu abbaa barreessee si gaafata namni waan ta'eef. Sinigalee saniif wanni isin irratti xiyyeeffachuu qabdan barsiisa Yesuus Kiristoos barsiise qofa irratti xiyyeeffadhaa. Waa'ee jireenya bara baraa argachuu maal barsiise? Waa'ee eenyummaa isaa maal barsiise? Waa'ee eenyummaa Waaqayyoo maal barsiise? Waa'ee abboomotaa maal barsiise? Mee fakkeenyaaf tokko hafna isinii kaasa. Abboomii kurnan keessa Yesuus Kiristoos Maarqos boqonnaa 12:28 irratti namni Faarisoota keessaa namni wayii tokko yeroo Yesuus nama wajjin morkatee deebisaa gaarii Yesuus namaa deebisu jiru gaafa dhaga'u maal jee dhufee jireenya bara baraatti abboomiin inni hunduma irra caalu isa kamii jeen? Abboomiin inni hunduma irra caalu isa kamii jee Yesuus hin gaafate. Yesuus maal jee deebise? Dhagayyaa Israa'el dhagayyaa ilma namaan jenne, dhagayyaa biyya lafaa guutuun jenne, dhagayyaa warra kaabaa warra kibbaa warra lixaa warra bahaan jenne, yaa habashaan jenne, dhagayyaa Israa'el jeen. Israa'el dubbachaa jira. Dhagayyaa Israa'el Waaqayyo gooftaan keenya Waaqayyo gooftaan keenya kophaa isaa gooftaadha. Kophaa isaa hafuurri qulqulluun itti dabalamee hin jenne, ilmi itti dabalamee hin jenne, nu sadee walitti dabalamnee kophaa keenya gooftaadha hin jenne. Waaqayyo gooftaan keenya kophaa isaa gooftaadha. Ati isa san qaama keetiin qalbii keetiin waa hunda keetiin isa jaalachuutu siif ta'aa jee barsiise. Ishi namni kun mee fakkeenyaaf Yesuus kun jecha kanaan ala yoo isinuma bira jiraatee fuudhee akka nama bishaan qalaasan namaa qicee namaa kan nutti qiceetuma afaanitti isin obaase malee maal jee akka isinitti himu feetamme? Waa gooftaan keenya kophaa isaa gooftaadha jee lafa isinii kaa'e. Kophaa isaa ani itti dabalamee hafuurri qulqulluun itti dabalamee nuti walitti cammaqamnee sadeen keenya walitti tokko taanee hin jenne. Waaqayyo gooftaan keenya kophaa isaa gooftaadha. Ati isa san qaama keetiin qalbii keetiin waa hunda keetiin isa jaalachuutu siif ta'aa je. Ati Waaqayyoon dhiiftee gaafa Yesuus hin jaalatte. Ka inni isa jaaladhu siin je ati isa dhiiftee gaafa Yesuus hin jaalatte jireenyi bara baraati qabdu maali? Abbummaan ati eeddee abbuumii diidi. Waan Yesuus barsiise seerata diidi. Namni wayii itti dhufee Yesuusitti jireenya bara baraatti galuudhaaf maal godhuun qaba jennaan abboomota eegii jeen gurbaadhaan. Abboomota sanirraa inni irra jabaan Waaqayyo gooftaan keenya kophaa isaa gooftaadha kan jedhu. Isin isa sanuun eenyu? Jireenya bara baraa maal barbaaddanii Yesuus irraa? Qabi kana. Ammallee Yesuus Kiristoos wangeeluma Luuqaas boqonnaa 18 irratti maal jaha? Namni wayii tokkotti dhufee yaa barsiisaa gaarii jetteen. Barsiisaa gaarii qabaddula. Kanina nama abaluu teenya gaarii, abaluu keenya gaarii jechuu danda'u. Namni sanii sanumarraa fudhatee caaljahu wallee yaada keessan beekaa buseensaa jecha kana deebiseefinsa Yesuus maal jee? Yaa barsiisaa gaarii intalti jennaan maaliif gaarii naan jetta? Ilmi namaa gaariin tokkollee nu hin jiru Waaqayyo isa tokkicha malee. Mee namni kun maaliif gaarii jecha gaarii bira dabree Waaqayyo nama godhu dhiisi, Waaqayyo jechuu ni dhiisi, ilma Waaqayyooti, Waaqayyo si dhalche jechuu ni dhiisi, ati Waaqayyo jechuu ni dhiisi. Jecha gaarii namaan jiru kaati silaa nama biraatiin jettu ka silaa namaan jechuu dandeessu kana maaliif gaarii naan jetta? Waaqayyo isa tokkicha malee ilmi namaa gaariin tokkollee nu hin jiru jee nama dubbatu. Ati Waaqayyo gaafa jetteen akkam ta'a? Kanaan alamee namni kun amma Waaqayyo naan hin ji'in jechi jiru gaarii maaliif naan jettaa? Jecha gaarii jaamuu didi. Ati nama jecha gaarii jaamu kana osirra didi gaafa fuutee Waaqayyo jetteen gaarii bira dabarsite.
namni kun yoo fuudheetuma akkanumatti burcuqqoon naqee afaanis yoo baasuu taate malee maal jeesitti makanaan ala eenyummaa isaa kana wanni ati amanuu qabdus eenyummaa Yesuus irraa isuma kan isuma Yesuus barsiise kana malee falaasama akka ammasitti himamu maarree ta'ee foon uffatee duraanuu maal ture akkasi foon uffatee akkasi Mariyaam keessa galee akkasitti hafuuraan ulfooftee akkasitti dhalatee xiqqishummaan Waaqayyoo fi ilma namaarraa manguddoorraa waa barachaa guddate kuni Waaqayyo gaafa siin jedhan waaqummaa isa keessa jira gaafa siin jedhan waaqummaan namarraa waa barata manguddoorraa waa barata innummaan dhalatee guyyaa 8ffaatti kittaannatee dhagna qabanii maqaatti moggaasan kun Waaqayyo gaafa siin jedhan aqliin ta'ee isa jira mataan kee isa jira jaarraa 21ffaa dhaloota jaarraa 21ffaa ifiin jecha gaafa nama akka keetii nyaatee jira dhugee jira rafee jira mugee jira beela'ee jira dadhabee jira tumamee jira reebamee jira garuu Waaqayyoodha gaafa siin jedhan ati isa jirta ati nama moo warra hindiiti warra Indoneesiyaa warra hindiidhaa ka Waaqayyoon du'aa ka du'ee du'aa kaasa malee ajjeesee du'aa Waaqayyoon ajjeesee du'aa kaasa malee ni du'aa ifiif du'aa Waaqayyoon akka birrii 30 gurgurama jettee mataa keetiin taltee Yesuus nyaatee jira nyaate dhugee jira dhuge rafee jira rafe beelee jira beelee dadhabee jira dadhabe isumaan Waaqayyoodha lakki Waaqayyoo waan kanan ta'u mataa keetitti himi macaafna kee gissii godhee sitti hima waan ta'eef Timoteos boqonnaa 1ffaa lakkoofsa boqonnaa 6 irratti Waaqayyo duwwaatu hin du'u jedha Waaqayyo duwwaatu hin du'u inni ifa homtinuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa hin jiraata namni takkalleen isa argee hin beeku isa arguullee hin dandeenye keessatti ani Waaqayyoodha malee namaa miti jedha ani Waaqayyo malee namaa miti gaafa osoo Waaqayyoon ani takka nama ta'ee takka Waaqa ta'ee takka maal hin ta'u ani Waaqayyo waan an ta'eef hin geeddaramu jedha garuu ati immoo deebitee lakki dura Waaqa ture eegas foon uffatee nama ta'e jetta ishi Waaqayyoon faalleessaa jirta jechuudha waan Waaqayyoon siin jiru didaa jirta jechuudha ajaja mataa keetii jala deemtee akka ifii barbaaddetti akka sii tolutti amanaa jirta malee akka Yesuus barsiisee fi akka barsiisa Waaqayyoo kan macaafa keessa jirutti amanaa hin jirtu jechuudha kanaaf barsiisa Waaqayyoo isa macaafa keessa jirutti eenyummaa Waaqayyoo isa macaafa keessa jirutti eenyummaa Yesuus isa macaafa keessa jirutti sirriitti seeraan amani seeraan isatti amani falaasama Amoon haasa'uu barbaada natti fakkaata carraa kenneef barumsillee barumsa ajaa'ibaati Amoon haasa'uu barbaada ishi macaafa keessa jiru eenyummaa Waaqayyoo isa macaafa keessa jiru sanitti seeraan gaafa amante eenyummaan isaa siif galaa si galee ati dhaloota jaarraa 21ffaa dhaloota mataa qabu dhaloota aqlii qabu dhaloota waa dubbifatee addaan baafachuu danda'u si galee dhaloota qubee afaan Oromoo kana bocee kaa'uu danda'u ta bocomte dubbisee hubachuu dhiisiti qubee haarii bocee Oromoodhaaf kaa'uu danda'udha isin kanaaf maaltu sirra jira waan afaan Oromootiin si barraa'ee ichirra jiru san dubbisii laali mataa keetiin hubadhu hafuura qabaattu malee siif hin hiiku hafuuraan malee siif hin galu wanni siin jedhan falaasama hafuuraan malee erga siif hin galle inni Yesuus ani nama jedhu hafuuraan ammoo ani Waaqayyo jechuutti sii gala lakki inni ani nama jee barreeffamu namuma hafuurri fidee jecha nama juu kana waan biraas hin jijjiiru jecha Yesuus ani nama jee dubbatu lakki ati Waaqayyo jee waa hafuurri siin jijjiiru si galee jecha Yesuus ani ergamaadha jee lakki ati ergataadha jee hafuurri siin jijjiiru kanaaf hafuurri inni dhugaan hafuura mataa keetiiti hafuura mataa keetii fi kannitee sammuu ta'e amansiiftee macaafarraa kana ittiin hubattuudha malee hafuurri inni janii ittiin nama soban hafuurri inni janii ittiin waan asimaa akkana sirriitti dubbifamu afaan Oromoo osuma dubbisaa jirtu lakkee akkasii miti hafuuran qabdu malee siin jaan kuni akkasii miti ishi erga hafuuraan malee namaaf hin galle nama hafuuran qabnetti maaliif lallaba maree silattuun galuufi laa bakkatti jalaa soba guddaa ta'ume erga hafuuraan malee kan namaaf hin galle ta'e macaafni warra hafuuran qabne hafuurri qulqulluu leenyuuf kan nama ennaa warra amaneef kan namaa siin jan hafuuraan malee siif hin galuu siin jan ishi hafuura akkamittiin harkadhennaan amanisiif galaa siin jan
Macaafni qulqulluun kan inni itti lallabamu warra amane osoo hin taane warra amananitti lallabameeti